Akkam jirtu barattoota, egaa nagaa kooti nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qabu jecha. Egaa barattoota har'a immoo kan nuti waliin ilaallu waa'ee qabannaa daataati, boqonnaa torbaffaa fi boqonnaa dhumaati. Kanaafuu sabiskiraayibii godhaa, laayikii godhaa, waliif sheerii godhuu hin dagatinaa. Yoo sheerii yoo ispeeshaali yoo laayikii naaf hin goone carraan barattoota baay'ee bira qaqqabu gadi bu'aadhaan isiniin jedha. Kallattumaan gara barumsa keenyaa haa galluuti. Maalinni qabannaa daataa jedha. Tokkoffaa daataa jechuun maal jechuudha? Qabannaa jechuun maal jechuudha? Asirraa konseptii qabachaa deemaa. Daataa jechuun raw information yookaan ammoo odeeffannoo dheedhii jechuudha. Akkasitti qabadhaa. Odeeffannoo dheedhii, odeeffannoo hin gulaalamne yookaan ammoo odeeffannoo hin xiinxalleamne jettanii qabachuu hin dandeessanii. Kanaafuu maal barattu as jalatti odeeffannoo dheedhii yookaan ammoo raw information kana akkamitti akka gulaaltanii, akkamitti akka qindeessitanii teechistan kan ilaaltan ta'a. Kallattumaan silaa kitaabni keessanuyyuu egzaampilii irraa eegala isiniin jedhe yeroo baay'ee. Torba qabxii tokko gabatee deddeebiinsa gatiiwwan fayyadamuun daataa qindeessi jedha. Seensa kanarraa kinootigaa egzaampilii tanaa ilaallu. Tooftaalee muraasa daataa ittiin ibsamu jedha. Egaa ilaalaa barattoota maal isiniif kenna tokkoffaayi almost example yookaan ammoo wanti gaafii wanti qorumsa irratti gaafatamtan maalin yeroo baay'ee almost jechuudha. Paartii har'a barannu kana jalatti kanneen armaan gadii keessaa qabxii barattoota 60 battallee herreegaa 10 keessa argatanii jedha. Waan biraatii miti. Barattoonni 60 daree tokko keessa hin jiranii jedha yaadaayi. Barattoonni 60 kunniin 10 keessa hangam akka argatan walitti qindeensinee teechisuu hin ilaala. Jechuun wal keessa mammakameetu jira. Raw data jechuun information xiinxalleamne yookaan ammoo hin gulaalamne yookaan arranged kan tartiiba hin qabanne jechuun maal inni kan hin gulaalamne jechuudha. Kanaafuu kun maal inni daataadha. Daataan nuu kenname ilaala kun daataadha. Information raw yookaan ammoo arrange kan hin taane nuu kenne. Arrange godhaadha waan biraa isiniin jechaa ta'u hin jiru ilaala. Walitti qindeessaa isiniin jechaa ta'u jira. Kanaafuu isa kana walitti qindeessuu jennaa. Example isiniif hojjeteetu jira. Qabxii barattoota armaan olii kana irraa caalaa karaa ifa ta'een hubachuuf gabatee taalii chartii qabu hojjechuu ni danda'ama jedha. Egaa gabatee kanaa ilaalluuti. Gabatee tanarratti waan takka qofa isiniif seetana achi deebii gadi guutatoo deemnu wajjiniini. Akkamitti arreenjii gootanii barattoota 10 keessaa barattoota 60 keessaa 0 hagamtu barattoota hagamiitu argatee, 1 hagamiitu argatee, 2 hagamtu argatee isa jedhu maal goona bakka tokkotti barreessina laalaayi. Kuni qabxii barattootati qabxii 10 keessaa isaan argatanidha. Kun ammoo taliidha yookaan ammoo saayiniidha yookaan ammoo fakkiidha yoo teechisnu hanga isaan argatanii. Itti aansuudhaan ammoo kun maal inni irra deddeebi'iinsa yookaan maal jedhamti? Frequency jedhamti. Irra deddeebi'iinsa yookaan kana jechuun laala 0 barattoota meeqatu argatee homuun arganne jettanii taliidha yoo teechistan irra deddeebi'iinsa noo 0dha. Inni ilaalla gubbaa irratti isintan argisiisa. Tariin confusing ta'inaa. Tokko kan argate immoo barataa meeqa? Barataa tokko. Inni ilaalla kaa barataa meeqa? Laala yeroo maraa laala 0 irraa hin kaatanii tokko meeqa ta'a? 0 as keessa hin jirti fakkeenyaaf. Soqaa laala as keessa hin jirtu sarara kana keessa hin jirtu. Kana keessa hin jirtu ilaalaayi. Kana keessa hin jirtu ilaalaayi. Kana keessa hin jirtu. Kanaafuu maal jennaa? Asitti dhufnee talii ishiit irratti maal jennaa? 0 hin jirtu jennaan. Tokko bira dhufnaa irra deddeebiinsi isaatillee maa inni hin jiru 0dha. Tokko bira dhufnaa tokkoffaa gabateen yookaan ammoo information daataan dheedhiin akkasii yoo isiniif kenname qabxii barattootaa hin tarreeffattu gadi. Kan ilaala barattoonni tokko 0 argate meeqa? Kan 2 argate hoo 3 haga 9 hin tarreeffattu ilaala ka. Haga 9 hin tarreeffattu. Haga 9 hin tarreeffattu. Meeqa argate jechaatu deemta. Fakkeenyaaf barattoota 2 argatan soqaa as keessaayi sarara kanarra soqaa dura. Sarara kanarra meeqa jira? Takka jira. Sarartii tanarra takka jira. Tanarras tokko 2 3
soqaayi meeqatu jira? Hin jiru. Tanarra soqaayi hin jiru. Tanarra soqaayi hin jirti. Tun hin jirti jechuudha. Tun immoo asiin hin jirti. Kanaafuu barattoonni lama argatan meeqa barattoota? Meeqa? Lama. Taliidha yoo ta'e akkasitti teechisuu dandeessanii. Irra deddeebi'iinsa yoo ta'e immoo maal gootanii? Lama jettaniini. Maaliifi barattoota meeqatu lama argate? Lama. Kanaafuu lamaan san ibsuu barbaaddan lama gootanii jechuudha. Gabatee irratti dhuftanii ilaaluu ni dandeessu kinooti. Laala. Qabxii lama meeqatu argate? Barattoota lama. Irra deddeebi'iinsi illee meeqa? Lama jechuudha. Kan sadii argate hoo? Dhuftaniituma as keessa soqxan ammallee ilaala. Kan sadii argate sarara kanarra meeqa? Meeqa takka jira. Asirrallee takka jira. Asirras takka jira kinooti. Asirras meeqa jira? Takka jira jechuudha. Meeqa ree? Barattoota afurii. Talii yoo ta'e mukuma dhaabbataa sadii gootan. Chikaala yookaan mukuma dhaabbataa afur gootanii. Noo laala tanuma gootan. Talii ishee akkanatti ibsitanii irra deddeebi'iinsa isaa'oo. Kanuma lakkaawwattan dhuftanii takka lama sadii afur jennee saree takka kinoota afurii jechuudha. Kanaafuu irra deddeebi'iinsi meeqa? Afurii. Akkamitti beekna irra deddeebi'iinsa jettani? Kinoo tokko lama sadii afuri. Yoggaa taliidhaan ibsitan ammoo itu mukooluma tana afran ol dhaabdanii jechuudha. Kanuma laalaa barattoota. Homaa wanti biraan jiru. Amma dafee tan deema. Dafee tan deema amma sababni isaatillee asirratti waan ta'e hubattan waan ta'eefu laalaa kinooti. Namni sadii argate nama meeqa? Nama afurii. Ulee afuriin ibsitanii irra deddeebi'iinsa immoo maal gootanii? Lakkoofsa afuriin ibsitan jechuudha. Waan biraatii miti bara. Namni afur argate immoo barattoota 6 ta'uusaa irgixanyaa taatan. Laalaa yoggaa 5 ta'e ammoo asitti wanti isitti muu qabu tokko yoggaa 5 ta'e afur gootanii ulee afuridhaa gootanii dhaabbataa takka keessa geggootanii walitti 5 ta'a jechuudha. Yoo 6 ta'e immoo asumaan takkatti dabaltanii yoo 7 ta'e asumaan lamatti dabartanii jechuudha. Ilaalla tariitii. Kanaafuu barattoonni afur argatan 6 ta'uusaa irra deddeebi'iinsi barattoonni 6 argachuu isaati bakka irra deddeebi'iinsa dhiisaayyuu barataan qabxii afur argate kilaasii san keessaa barattoota meeqa? Barattoota 6 ta'uu qabanii jechuudha. Leetaassi barattoota 6 hin taane dogongora jechuudha. Laalaa sarara kanarra soqaayi. Sarara kanarra barattoota meeqa? Barataan tokko hin jira, barataan 2 hin jira. Sorry. Kan afuriin laalaa jirraa ture. Sarara kanarra barattoota meeqa? Tokko hin jiraasi. 2 hin jiraasi. Sarara kanarrallee 3 hin jira. Sarara kanarrallee 4 hin jira. Sarara kanas 5 hin jira. Kinoo 6 hin jira. Kanaafuu laalaayi talii akkamitti ibsitanii? Takka lama sadii afur gootaniit shan immoo shanaffaa ishee asumarratti akkana gidduu keessa muurtanii 6ffaa immoo cinumatti takka gootanii jechuudha. Irra deddeebi'iinsa immoo ituu meeqa gootanii waan meeqa argattanii? 1 2 3 4 5 6 6uma gootanii jechuudha deemtanii kinooti. Ilaalaa 6 gootanii akkasumas barattoonni 5 argatan ammoo ituu barattoota 9 ta'uusaa cheekii haa goonu. Ilaalaa amma dafaa ilaalaa. Yeroo maraa yoo 9 ta'e 4 ishiin teechistan akkanatti 5 isiniif ta'e 1 2 3 4 akkasumatti cinaadhaan itti dabaltan talee isheetii fi as keessa dhuftaniitu soqxan kaa maal gootanii barattoonni 5 argatan meeqa jettaniitu soqxan. Soqaa ilaalaa. Sarara kanarra soqaa waan biraa dhiisaa. Takka lama bichaa jira. 3 4 5 6 7 8 9 jechuudha. Laala asittillee maal godhee 9 argannee ture. 5 tan achi keessa 9 arganne. Talii ishee yoo soqnu immoo ulee dhaabbataa 9 fi qaxxaamura 8 fi qaxxaamura tokko. Onnoo ishii irratti ammoo 9. 9 tun maal inni? Baay'ina 5 achi keessa jirtuutu argisiisti. Ilaalaa kaa xiyyeeffannoon ilaalaayi. Baay'ina 5
daataa san keessa jirtuutu argisiisti waan biraati miti bar irra deddeebiinsa jechuun isuma. Barattoonni ja'a argatan ammoo itu mee qoxxora ol deebi'aa ta'u. Tarii barattoonni yoggaa viidiyoo ilaaltan herreega barnoota herreegaa kun Ingiliffaa miti yaadumatum jettanii kan viidiyoo qofa teessanii too ilaaltanii kitaaba of bira godhaatii maaltu maal yoo isa jedhu laalaa deemaa itti aansuudhaan tarii iskiriiptuudhaan illee caarre godhachaa deemaa isiif fayyada wanta jedhamu keessattuu wanta jedhamu qaqqabachaa deemaa isiniin jedhaa kitaaba of bira godhaayi ol deebi'aa too laalaayi fakkeenyaaf barattoonni jaha argatan 11 barattoonni information yookaan ammoo daataa san keessa waggaa jaha tana soqxanii 11 argattanii dhuftanii asitti 11 gootanii asitti ammoo bifa ulee kanaan ibsitanii jechuudha laala asitti 4 gooneet keessa hin goone 5 4 gooneet 5 takka ammoo itti daballaa jechuudha kanafti. Kanaafuu barattoonni jaha argatan meeqa barattoota 11 tarii tanaaf asinii lakkaa'ume barattoonni jaha argatan akkamitti akka 11 ta'an asiniif lakkaa'u 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 takkashii yoo isatti ganne takkittiin ishii immoo takkittiin ishii takka soorii irra deebi'aa qoxxorume laalaayi takka 2 3 ikkinote 3 4 5 6 7 8 9 10 11 jechuudha. Kanaafuu laala 11 argattan jaha tana 11 argattan as keessaayi akkamitti 11 tana taliidhaan ibsinoo jettani afran hin teechisattan ulee afranii akkuma isiniin jedhe takkitti ishii ammoo keessa geemmuuttanii meeqa 5 ta'e ammas afurin teechistanii takkitti ishii keessa geekkuttanii 10 argattanii sababni isaatii ejjetaan afurii kan dalgee meeqa takka walitti 5 walitti 10 takkitti immoo daariidhaan itti godhachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaafuu akkasitti ilaaltanii jechuudha laala akkas goona. Tarii eega hubattaniiti yaa irra dabaruu jechuudha dafee. Barattoonni 7 argatan barattoota 14 ta'uu isaanii cheekii godha deema tooyi. Kan 8 argatan barattoota 9 kan 9 argatan ammoo itu hin ulfaata jechuudha qorumsi. Barataa 4 jechuudha. Kanaafuu akkasitti cheekii godhaayi maal isin jedha hubadhuu tanarratti gabateen deddeebi'insa yookiin chartii talii kun irra deddeebi'insa qabxii barattoota lakkoofsi tokko si'a meeqa akka irra deddeebi'ee argisiisaa jedha. Mallattoon talii kana lakkaa'uuf akka salphaatti garee 5 barreeffamuu maal ta'a ni danda'a jechuudha. Kanaafuu akkuma asii olitti isinitti argisiise sanidha. Examplii kana ammoo yoo waliin ilaallu maal seetanii kunillee zaseem kanuma duraa saniin tokko garuu ammoo maal isiniin jedha daataa armaan gadii baay'ina ijoollee maatiin 45 qaban yoo ibsinu yoo ta'e daataa kana gabatee deddeebiinsa talii fayyadamuun ibsii isiniin jechaa jira. Laala barattoota waanuma tokko yaadinaayi waan akkanaa isiniif kenne jennaan yeroo hundaa wanti isin deemtanii maximum numberiin kaminni minimum numberiin kaminnidha. Waan biraan jiru laala. Yookaan ammoo lakkoofsi guddaan kaminni xiqqaan kaminni 0dha. Guddaan as keessa 6 jiraan jiru 5. Kanaafuu asirraan gadi 1 2 3 4 5 gootanii talii ishiin teechifattanii asumattuuf hin ilaalaayi. Talii taadhaan bakkaa buusuu irra deddeebiinsa ammoo ifi daadhaan bakkaa buusuuti. Laala warri tokko I'm sorry tarii 0 irraa ka'uu qabna. 0 irraa yaa kaanuti 0 1 2 3 4 5 konseptii qabattanii naan haadhiisnu rakkoo hin qabu. Kanaafuu asitti maal inni talii asitti ammoo irra deddeebiinsa jennuuti. 0 meeqa as keessa waan biraa dhiisaayi takka
takka lama takka lama hin jirtu bakka maal gootanii ulee lama shafaqqee lama jedhaanii asitti ammoo irra deddeebiinsi ishii meeqa lama jechuudha. Warri tokko soqaa takka barbaada lama sadii afur shan ja'a torba saddeet maalan isiniin jedhe yoo taliidhaan teechistan shan afur bakka tokko godhadhaa dura afur gootanii keessa gad murtan meeqa argattani asitti shan argattani saddeet guutuuf meeqa tafe sadii tafe sadeen ishii moo'itu ulee madhaabbataa sadiitti gootanii jechuudha. Taliin ishii akkanumatti ibsamti. Irra deebi'uun ammoo saddeetii tana irra deddeebiinsi saddeetuma gootanii jechuudha. Saddeetuma gootanii jechuudha salphaadhumatti akkasitti ilaaluuf hin dandeessani. Kan maali? Kan lamaa kan tokko kan lamaa ammoo itu gabatee irratti isinittan argisiisa gad dabarsee yoo barbaaddanis asitti ammoo itu xiqqoo bakka waan ta'e isin hubachiisuudhaaf lama sadii afurii shanii jaha torba saddeet sagal kudhan kudha tokko kudha lama kudha sadii kudha afur kudha shan kudha jaha kudha torba kudha saddeet kudha sagal 20 argitanii barattoota eeshii kana taliidhaan akkamitti teechistan baay'ee salphaadha taliidhaan laala shanii laala 20 ta'uu isaa beekne lamaan as keessa meeqatu jira 20 akkamitti taliidhaan teechisnaa hottanii kana baay'ee salphataa immoo kan nama ajaa'ibu takka lama sadii afur takka lama sadii afurii tire laala agas agoonaa 10 arganne ejjetaan afur dalgeen takka 10 takka lama sadii afur meeqa 15 takka lama sadii afur meeqa guunne 20 guunne taliin isaa akkanatti ibsamaa jechuudha. Kan itti aanu immoo itu irra deddeebiinsi meeqa jettanii kamaan rakkattan 20 waan argattani kan sadii ammoo nan isitti argisu ammallee qoxxoraa sadii qoxxoraa tan isintu hojjetaa iyyuu takka lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan bakka kudhanumaa tire talii ishii hojjechuun isin ni baare ilaala tanan gootanii irra deddeebiinsa ishii ammoo maal gootanii kudhan gootanii jechuudha. Kan afuriitillee ilaala salphaadhumatti takka lama sadii afurii ishiinuyyuu talii ishii maal gootanii talii ishii maal gootu asumaan takkatti dabaltu jechuudha. Jechuun ejjetaa tanaaf rankoo shan ta'e gidduu keessa guuttanii jechuudha. Irra deddeebiinsa immoo afur gootanii kan shaniitillee ilaaluu ni dandeessu salphaadhatti takka shaniin tuni baay'een jirtu maatiin maaneej godhee dahaa jechuudha. Shaniin takkumaayyuu eessare kanaafuu talii ishii maal gootanii takka irra deddeebiinsa ishii takka egaa akkana fakkaata kalaalaa finoo asuma dhuftanii ilaaluu hin dandeessanii finoo takka kan shanii bifa kanaan ibsachuu ni dandeessu jechuudha. Kuni akkanatti ibsaman isiniin jedhaa baay'ee salphaadha qorumsa irrattis hin ba'an isiniin jedhaa qabadhaayi. Tiyaansuudhaan ammoo kanallee ilaalaa fakkii waanuma ta'e imeejiin isiniif kenna laala amma wanti ijoon deebii exactly isiniif deebuu fi deebuu dhabuu irratti xiyyeeffannoo keessaniin godhinaayi. Akkamitti hojjetamee karaa kamiin hojjetee angilii maalirraa ka'eet hojjetee jettanii ofii keessanii gaafii of keessatti kaasuu qabdanii. Umriin barattoota 48 daree tokko akka armaan gadiitti galmaa'ee jira. Daataa kana akka hubachuuf nutti tolutti talii gabatee deddeebiinsaa fayyadamuudhaan ibsii isiniin jechaa jira. Ilaalaayi gabatee kaafadhaame barattoota gabatee kaafadhaan isiniin jedha dura dhaabatoo jechuun dhaabaa kaafachuu hin dandeessan dafee dafeetti isin jalaa deemu 17 as keessa hin jirti soqaame 17 xiqqishuu soqaa yookaan dhiisaayi xiqqishuun as keessaa meeqa barattoota soqaayi soqaa jechuun barbaada jechuudha. Tarii iddoo tokkotti loqonni garaagaraa meeqa xiqqaan as keessaayi 13 jettaniin laala gabatee kaafattaniit 13 naa jettaniin itti aansuudhaan ammallee 14 jettaniin 15 jettaniin
kudha jaha jettanii taansuudhaan kudha torba jettanii ilaalaayi tarreeffattanii talii jettaniin bakka tanatti asitti ammoo irra deddeebiinsa jettaniin gabatee kaafattan jedheen abdii qaba. Kanaafuu taliin 13 mee hagam irra deddeebi'ettanii ilaaltan takka lama sadii afur shan jaha jechuudha. Kanaafuu talii ishii meeqa gootanii barattoota walitti himnee miti ree dura afran kana keessatti akkana gootanii kan irraa hafte immoo takkitti dhaabdaniif isiniin hin jenne asitti ammoo jawuma barreeffattan isiniin hin jenne jedhe. So that is the point. And another one is about 14. Tokko lama sadii afur shan jaha torba saddeet sagal kudhan kudha tokko kudha lama kudha sadii kudha afur kudha shan kudha jaha kudha torba kudha saddeeti ilaala barattoota kudha saddeeti kana taliidhaan akkamitti ibsinaa jettani dura ilaala haga isinii guututti sim jettaniituma talii kudha afuriititi kudha afurii ilaalaa jirraati barattoota moo kudha shaniiti tarii kudha afurii natti fakkaate kudha afurii kudha saddeet arganne bichaa'ii kudha saddeeti san akkamitti talii ibsitanii takka jettanii shan meeqa kudhan takkasiin itti dabalaayi kudha shanii maal gootan jalatti ammoo sadii teessifattanii kudha saddeet isiniif guutuu qaba. Taliidhaan akkanatti ibsamaa irra deddeebiinsa ammoo kudha saddeet bichaa jettaniin jechuudha. Kanuma waan biraa hin qabu. Kudha shaniifillee bifuma kanaan bakka taseen booy karuma wal fakkaatan kudha shaniifillee kudha shaniin barbaaddanii lakkoofsa isaan osoo kudhan argattanii meeqa gootanii kana gootanii jechuudha. Tarii takkitti balleessaa irra deddeebiinsa ammoo saafii deemtanii kudhan jechuudha. Waan badaa sulfaatu hin qabu. Kanallee ilaalaa yooma waan tokko hin qabu. Ho'a yeroo aduu ta'e kan guyyoota 60 jedha. Asitti guyyoota hin teechifattanii tokko lama sadii hanga meeqa tarii hanga asitti maaksimamii fi miinimamii teechifattan laalaa. Tokkoffaa dura as keessaa lakkoofsi guddaan kamiin jettanii ilaaltanii yoo tarii zeeroonis jiraatte hin jirti tokkos hin jirti zeeroo irraa ka'ee taga meeqati hanga naannoo 10 natti fakkaata tarii 12 hin jirti 12 hin jirti 12 hin jirti 11 bakka hanga 12ti kazaan talii zeeroon meeqa jira takka bichaa jira dhaabbattuu takka irra deddeebiinsa isaatis takka godhattanii kan 12 ilaallume uttaallee dhufnee tooyi 12 takka lama bichaadha yoo jiraatellee itti damuu dandeessan isinii ulee lama godhattanii kazaan ammoo irra deddeebiinsa lama gootanii jechuudha. The same way hunda isaatu karuma wal fakkaatan kanaallee karaa wal fakkaataadhaan hojjettanii kana isiniif yaalatii yoggaa isiniin gallinaaf bilbilaayi isiniifan deebisa koomentii jalatti naa bilbilaan isiniin jechuu barbaade tarii bilbila kiyyallee isiniifan kenna yoo barbaachisaa ta'e ammoo tarii barumsas fixuutti deematoo jirtu ganna ammoo boqonnaadha ganna sana ammoo waliin boqachaa baanaa barumsa tokko qabanne I hope ingiliffa ganna waliin barachaa akka baanu abdii guddaa qaba qopheessan jira sirriitti arreenjii godhee barattoota sadarkaa elementariidhaaf hin ta'a isa jedhu low level irraa yookaan ammoo 0 irraa ka'uudhaan hanga elementarii yookaan ammoo kutaa tokko 0 soon isiniin jechuun barbaan bakka levelii xiqqoo yookaan ammoo levelii barattoonni kamuu hubachuu danda'an irraa ka'uudhaan tokko lama sadii jechaatu akkasitti ol deemnan isiniin jechuu barbaada. Subscribe godhaa laayikii barattootaaf sheerii godhaa galatoomaa an baay'een isin jaaladha jajjabaadha. Laala